dhugaan kee badee nafu dhugaan kee badee nafu balleessuuf yaalanuu hin jijjiiratus bifa osuma dhoksanuu osuma dhaamsanuu dukkana limixii keessa olla boobee ifa siidaa guddaa nama qaalii garraamii koo fira gaarii qeerransicha qaroo sabaa gameessicha hayyuu jabaa jirtuu jettee sagalee kee lafa raaftee isa ka'ee onnachiiftee isa rafee ciisaa kaaftee jirtuu ijoolleen abdiisaa jirtuu abdiisaa aagaa jirtuu ijoolleen malaa jirtuu ijoolleen gabayyoo jirtuu yaabbattuu bulloo fi shaanqoo qabattuu eeboo fi gaachanaa hacee onneen sibiilaa dhiira yoo dhalchan akkana jedhanii firoonni kan siif geeraran diinonni immoo waa'ee keef kan hirriba dhaban abjuun kan wareeran goota sagaleen kiilolee obboleessa eebbisaa kutattuu akka usmaayyoo lallabaa tokkummaa ilma abbaa gadaa ilma haadha siiqqee ilma aayyoo hacee nama seenaa kitaaba guddicha fuulli isaan beekamne gara laafessa ilmaa qalbiin kan dubbatu obsaan kan hubatu kan aareen dheekkamne kuusaa walaloo fi yeedaloo abbaa dubbii qolaa beekaa ogummaan tole goota goota caalu isa hanga lubbuutti haqasaaf dhaabatee saba isaatiif lole abbaa burqaa jechootaa dubbatee hin nuffamu hayyuu dubbiin nadhii hacee warra dilbii urgaa manni dammaa hacee manni daadhii hacee baddaa gubbaa hacee abbaa durbaa abbaa milkii abbaa wabii bareedaa ilkaan aannanii addaataa akka cabbii hacee ilma dhugaa hacee ilma rabbii hacaaluu gaafa irreechaa abbaa uleen harooressaa hacee gaafa dargee imimmaan lammii keef buustuyyuu garaa nan booressaa hacee gaafa seenaa gaafa aduwaa gaafa yaadannoo gootaa dura bu'aa jabaa kompaasii dhalootaa tokkicha qixxee kumaa ija oromootaa sanyii baarootumsaa guddisa jaalmagarsaa ilmaa liyyii cirrii kan seenaa isaatiin geeraru kan maqaa isaatiin dhaadatu wal waammatee firri falmanneerra amma namaa osoo nan bifatiin tokkummaadhaan kaanee ka'ii farda keetiin loli oromoo arat kiloofsitu aane jedhee onnee xiiqiin geeraree rasaasa jechaatiin diinota weeraree alaa eegaa kinabjootiin abjuun taane kaafadhu farda kee loli arat kiloofsitu aane kaafadhu farda kee loli arat kiloofsitu aane kaafadhu bulloo kee loli arat kiloofsitu aane kaafadhu eeboo kee loli arat kiloofsitu aane kaafadhu mancaa kee loli arat kiloofsitu aane arat kiloofsitu aane arat kiloofsitu aane anaa nyaatu yaa hacee anaa nyaatu goota koo hacee ilma haqaa ati tokko mitim kumaan qabdaan maqaa goota sanyii leencaa qeerransa ija abiddaa ilma warra looreetii qal'oo akka migiraa hacee akka rookeetti sanyii warra qawweessaa jabaa sammuun qaraa hacee ilma daraaraa kafanii aantee nama garaa goota dhugaaf wareegame sanyii jeneraal waaqoo guutuu guddisa taaddee birruu dhiira hundaan tole kan hin qabne hirruu jaalalaan warra elemoo qilxuu iciitiin ilma hajii adamsaadoo ogummaadhaan warra doktoraa ilee fidaa gootummaadhaan ilma baalchaa saafoo onneedhaan sanyii bakar waaree gara kuteessa ilma abdiisaa aagaa guddisaa lamuu qixxeessaa gootummaa kee addunyaatu siif ragaa siif huggum yaa biyyee siif huggum yaa du'aa goota akkanaa nyaattee maal buufatta bu'aa dukkana halkaniin suutatti qaxxiftee jireenya qajeelaa dalgatti jalliftee ijoolleef mana isaa kaayyoo fi karra isaa waa maraan qiftee mu sin tuffadhe yaa du'aa goota akkanaa kan karaatti hambiftee yaa guyyaa ekeraa ati yaa wiixataa maaf galaafatte dhiira innoo dhugaadhaaf miixataa siif hin malu goota koo jireenyi saanduqa keessaa goota baddaa liiban hacee ilma hundeessaa geerartee xiiqeffattee oromootti seexaa horte akkamiin duuti salphoon akkamiin duuti fafeen jireenya kee qortee yaa anatu yaada koo ofii naasaa maleessaa karaatti nafne hacee ilmi hundeessaa seenaansaa siidaa ta'ee jiraatanu keessaa hammam yoo hongeessan iyyuu maddi burqaa gu'aaree haa caalu ajjeessan iyyuu seenaan isaanii du'aaree
garaa keenyatu gaddee takka bo'ee takkas aaraa malee Haacaaluun jirarras mul'ate akka gaaraa kanaafan hin duune jedhaam qoma dhibee afaan guutuu Hacee Ilma Hundeessaati jirta yoomuun duutu kan Oromoota mara keessatti siidaa fi galma dhugaa ijaare kan akka Hacee Hundeessaa goonni dhugaa jiraare goota dhugaaf of kennu kan du'a xurii qeensaatti hin daballe gara laafessa hunda jaallatu isa tokko haammatee kaan immoo hin kaballe ijoolleen biyya kootii hundumtuu haadhoo kootii jedheetoo tokkummaa lallabee mataa diina hamaa nurraa gadi qabee ijoollee biyya kootii ijoollee biyya kootii hundumtuu haadhoo kootii hundumtuu haadhoo kootii jabaa gaafa xiiqii jabaa guyyaa giitii leenca sabaaf lolu yoo jireenyaa malee silaasiif duutin tolu gaachanaa fi eeboo sabaa sororsaa fira dabaa kitaaba seenaa guddaa itti beekaa gaafa hundaa mul'anni kee dheeraadha akka risaa fagootti argita ati nama haqaati biyyee miti dhagaarrattuun margita ati ilma paartii miti dhugaadhaaf dhaabatte gandaaf hin dubbanne Oromoof falmatte kanaaf si jaalannaa kanaaf siif gaddine maasiin kee sanyii malee aramaan margine qaama hidhatee lamatu jira tokko waraana mootummaati tokko immoo ijoollee Oromoo maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin ibidda baattee caakkaa keessa deemu kana jidduutti kan dhumu Oromoo qulqulluu Wallagga keessatti maal godhe cubbuun inni hojjete jiru yoo baay'ate ijoollee laga jirtu sana mararfata ta'a yoo baay'ate jijjiirama amma warra fidan kana Lammaa Magarsaa fi Abiyyi deeggara ta'a yakki isaa lamaan kana qofa maamarroo deeggarteetiin yookaan makalaakiyaa tajjeessa dhaqee maatii maa Lammaa Magarsaa yookaan Abiyyi Ahmad mootummaa Abiyyi Ahmad deeggartaatiin ajjeessaa yookaan waraanni marroo jechuudha. Allayyaa boqorii daangaanya marga'u obsus naaf hin taane deensus naaf hin taane roorroon hin hammaatte nan baranan taa'u anaa nyaatu hayyuu koo anaa nyaatu goota koo kan si galaafate gowwaa sammuun deege ati yoomuu goota sabaaf duule dhiira biyyaaf of wareege si yaadanna yoomuu ni jiraattanu keessaa goota ija barbadaa Hacee Ilma Hundeessaa obboleessa jaagamaa badhaanee kan sabaaf dabarsee of laatu dhiigaa fi lafeen kee dhalootaaf dungoo injifannoo haa taatu atin duune goota koo ni hirkatte maleessaa ati jirta ammayyuu Hacee Ilma Hundeessaa waadaa siif seennaa obbolaan kee martinuu kaayyoon kee galma ga'ee akka ijaan arginu ijoollee kee guddifnee bakka kee buufannaa seenaati nuuf keesse galmee seenaa irratti kuufannaa qabsoof mul'ata kee baannee laga gamaan ceesifna maqaa fi hojii kee dhalootatti beeksifna waan ati eegaltee hin gannu karaatti yoomuu si yaadanna bara amma baraatti Agayya 2020 Gincii Abeebee Haceen waxabajjii bara 2020 wareegame ture yeroo sana ani hanga ji'oota lamaa oliif kitaabota dubbisuu fi waa biraa yaaduu hin dandeenye waa'ee isaa qofatu keessa koo deddeebi'a ture walaloo kana ji'a hagayyaa bara 2020 gara xumuraarra miiricha keessa taa'een barreesse sabni Oromoo gootota hedduu biqilcheera anis seenaa gootota Oromoo hedduu dhagaan guddadhe kitaabota seenaarraas dubbiseera gootummaa caaluu garuu ija kootiin nan arge hamma jedhe ga'uusaas ana qofa osoo hin taane miliyoononni ragaadha Haceen kaleessa Abdiisaa Agaa fi Baalchaa Saafoof waltajjii qopheessee seenaa isaanii geerarsaan addunyaatti himaa ture har'ammoo dhaloonni kun dabareessaa seenaa ceetarreessee dhaloota fuulduraatiif himuu qaba silaa goota kanaaf waa hedduutu barreeffamaaf waa hedduutu sirbamaaf ani garuu isa madaaluu baatus hammuma dandeettii koo walaloo xiqqoo kana yaadannoo isaaf gumaacheera walaloon koo kun barsiisa haqaa fi